أبسي يا عمار نبيين أكنا جدا ماتي ياسر أبسا ربي برت جنني وادا اسني قلمي جرا كنوا نبيين دفاني جرو يا إركما ربي أكمل جكيسا إلال والفن كيسا سلبسه مكا واقع جرا وامي جرا أكم كله ركوتان جرا أكفر الله لنتاسسه وسوچك يلالو ماتك يغرا جبين الراجيسن والفن كيسا أكا سلبسنا تركسيسا يا غوفتاك يا رارمك أمار مالو ربي كيسا دادو ergamaan rabbii waan sirra ga'een onneen isaanii tuqamee bada gadduu isaanii irraa kan ka'e ijji isaanii mimmaan hin jiidheera waan dirqamtee hojjetteef halatamaa miti rabbiin lubbuu namaa dandeettii isiitti ol hin dirqisiisu. biyya kanatti nagaan argattan yoo as jiraattan tokko tokkoon adamsanii isin qalu. nabiyyiin gara Habashaa deema achitti mootii namni tokko isa biratti hin miidhamnetu jira jedhaniiru. ammuma baha hatattamaan fardaan gurgurtoonni dhufan haa dhokannu.
kottee jara arginee duukaa buune garuu jara argachuu hin dandeenye akkanumaan dadhabne. Egaa warri miilaan deeman fardaan guluftoota jalaa bahan naan jechaa jirta. Jalaa bahanii iddoo galan dhabne malee. Muhammad ammas makka keessa jira. Dadhabtootatti nu jalaa bahe malee. Dadhabaa ta'anii jabaa ta'anii maal garaagarummaa qaba. Daldala Habashaa wajjin qabnu baay'ee miidha. Habashaa Amr mootiin Habashaa michuu keetii miti. Michuu koo jedheetii yaada. Egaa michooma kee itti fayyadamuu hin dandeessu. Nan deebise jedheen abdadha. Kanaafuu deem gara Habashaa. Dubbiin itti dhufuudhaa jiran mootiidhaaf salaatu didan. Nabiyyii keessaniif hin sagaddanu. Rabbi tokkochaan malee eenyuufuu hin saganu. Muhammad ergamaa Rabbiif gabricha ta'uu isaa qofa kan nu barsiisa. Ergamaa Rabbii raajii isaa akkami agarsiisetti Jaafar? Gara samiitti ol bahuu ni danda'a. Bishaan irra deemee jira. Dhukkubsataa fayyisee jira. Bal'aa ija banee jira. Du'a kaasee jira. Raajii isa akkami agarsiisetti Jaafar? Jecha dhugaa ta'e nabiyyoonni Rabbiin bira ergamuu isaaniitiif akka mallattoo ta'uuf raajii qabachuun dirqama. Raajiin Muhammad Quraan. Gooftaa kee wallaalaan tokko arraba isarraa baasee jecha Rabbiiti kan jedhu jecha dadhabaa kan ta'e. Yaa mootii wanta jedhan dhageesse ragaa kana caalu waan qaban sitti fakkaata. Garuu Rabbiin nabiyyoota hordoftoota isaanii qooqa adda addaatiin dubbisuu akka danda'anuuf qooqa kanaan dura dubbatanii kan hin beekne dubbachuu akka danda'an akka godhu nan beeka. Haa ta'u malee raajiin kun yeroo ammaa kana uumamuu isaanan shakka. Amma naga'u dhaga'ee jira. Ragaan keessan dadhabaadha. Dhiibbaan waan nutti guddateef miidhaan waan nutti cimeef eegumsa argachuuf isin bira dhufu. Muhammaditu gara Habashaa deema. Achitti mootiin dhugaa namni tokkollee isa biratti hin miidhamnetu jira jedhee nu erge. Adabbii sirriitti adabamanii miidhaa jedhan gooftaa ko. Muhammadiin maaliif gara kootti isin erge? Sababni isaa waan kiristaana taataniif amantii Rabbii irratti qabdan nuuf akka eegumsa gootan isin kakaasa jedhee waan amaneef. Yaa mootii nuti ummata wallaalaa turre. Aseelota harka keenyaa mukaaf dhagaarraa bocu waaqeffanna turre. Du'aa nyaanna turre. Firoomsa kun mirga ollaa hirdhisne jabaan keenya dadhabaa miidha. Haala kana keessa otoo jirru Rabbiin nu keessaa nabiyyii sanyii isaa dhugaa dubbachuu isaaf amanamaa ta'uu isaa hubannee kan beeknu nu erge. Nabiyyiin kun Rabbiif qofa akka bitamu gooftaa sobaa mukaaf dhagaa irraa hojjetaman kan abbootiin keenya waaqeffatan akka ittiin dhiyaanne waamicha nu dabarsan. Waaqtota keenya irratti soba dubbataa jiru. Nuti kan waaqeffannu dhagaa yookaan muka osoo hin ta'in hafuura jara gubbaa jiru isaan gara Rabbitti dhiyaatu. Hundumtuu warroottan aseelotaan amananii waan ati hubatte ni hubatan jechuun rakkisaadha. Amee amantiin keessan maalitti isin ajaja? Rabbi qofaaf akka bitamu isarratti waa tokko akka yagatoomsin akka dhugaa dubban akka waadaa hin nyaanneef firummaa akka hiinu mirga ollaa akka hin hirdhisne sagaagalummaa akka raawwanneef lubbuu seeraan ala balleessuu irraa uf qusachuu nu barsiisa. Qarshii ilmaan haadhaaf abbaan qabne nyaachuu irraaf maqaa dubartii sagaagalummaadhaan balleessuu irraa nu dhoowwa.
dubartii qulqulluu amantiin keessan ammoo waa'ee dubartii maal jedha? Amantiin keenya saala lamaanuu qixxetti ilaala. Mirga nu qabnu jarris ni qabu. Mirga jarri qabu nutis ni qabna. Dubartiin ammoo mirga maalii qabdi? Jara ni bin nu haa fayyadaniif huccuu fi nyaata isaan dandeenyan yoo ajajamuu didan ni gurgurraani. Harmee kee ji'a 9 garatti si baatti ciniinfattee si deetti booda haga lubbuu beektutti si kunuunsitee si guddiste ulfinna si akkanatti salphiftaa Amiir. Waaqtonni kee si dubbisuu dadhabani Amiir moo rabbiin tokkichi jaraa arraba jaraa cufe? Rabbiin keenya qofa odoo hin ta'in kan ilmoo namaa hundaati. Rabbi Ibraahim, kan Muusaa, kan Zakariyaa, kan Yahyaaf, kan Iisaa. Akkuma Muhammaditti ergaan bu'e hunda jararrattis kan ergaa buusedha. Maqaa kana hunda eenyuun isan barsiise? Quraan kitaaba kan Muhammad irratti bu'e. Muhammad ilmoo haadha fi abbaa hin qabnee fi kan re'ee tiksee guddate. Isaanis Galiilaa keessatti hojii anaatummaa hojjetaan turre. Dhugaa isiniin jedhe ergaa Muhammadiin fideef ergaan Yesuusii burqaa tokkorraa kan waraabamanii. Yaa mootii waa'ee Yesuusis waan gurraaf ulfaatu waan jibbisiisaa dubbata. Waa'ee Yesuusii maal jedhan? Nama malee haala gooftummaa hin qabu jedhan. Dubbadhaa amantii waa'ee Yesuusii irratti qabdan maal fakkaata? Akka nabiyyiin Muhammad nu barsiisanitti hafuura kan Rabbii irraa ta'eef gara Maryamii qulqullittiitti. Yesuusii eenyuun isa akka ta'eef akkaataa ittiin dhalate gaafadha. Quraana keessan keessaa akkaataa dhaloota Yesuusii wanti himame jira ree? Attam mina dubbis. بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا صدق الله العظيم. Amantii keenyaaf keessan gidduu hamma sarartii kanallee garaagarummaan hin jiru. Amr warqii tabba gahullee yoo naaf namootaan naga kan dabarseesiif hin kennu. Jaafar kanaan booda bilisa baatanii jiru. Gooftaan eeyyamee hanga biyya keessanitti deebitanutti daangaa bulchiinsa koo keessatti nagaadhaan jiraachuu ni dandeessan. Kanaan booda obsuu hin dandeenye. Muhammad biyyoota michuu keenya ta'an nuraa fudhatu. Bareedduudha. Naannoo dhalatee guddatetti orma goonaan. Asitti eenyu isa fayyisa? Abuu Xaalib qoqqobbii irra keenya. Bani Haashimoota jaraaf michuu isaanii hundarra qoqqobbii keenya. Guyyaa har'aatii jalqabee Muhammadiif michuu isaa hundaaf gurguruuf jijjiiruun hin danda'amu. Iddoo itti galan hin qaban. Jara wajjin fuudhaaf heeruma raawwachuun hin danda'amu. Muhammad hordofuu hamman dhaabnetti tabbaaf tabbatti akka dhamaan murtiin cimaa ta'e irratti murtaa'eera.
waggaa jijjiiraa deemaa jira. Maammadiif deeggartoonni isaanii rakkinnaaf dhiibbaa isaan irratti gahaa jiru obsaan dabarsuuf waada galaniiru. Qoqqobbiin eegee gatamee waggaa 3tti haadhi amantoota Kadijjaan addunyaa kanarraa du'aan addaan bahan. Abbaa Xaalibis gaddi osoo isaan nyaatu ture dhukkubni du'aaf isaan dabarsu sireerra isaan oolche. Kanaaf waggaan kun waggaa gaddaa jedhamuun beekama. Zamsuhim kun hundi man waraqaa qoqqobbii kana tarsaasu barbaada. Waraqaa kana buusa. Eenyuun keessan fira Muhammadii miti. Kanaafuu dhimmi kun isin ilaallatu. Isin wajjin wallaluun barbaannu. Isin nyaachaa firoonni keenya gaara duubatti beelaan innaa dhuman ilaaluun barbaannu. Waraqaan kun mootiin Makkaa walii galanii kan murteessanidha. Waraqaa kana tarsaasuuf humni keessan isiniin eeyyamu. Jedhaa tarsaafu. Wanti kun waan galgalaan nutti hojjetan. Raajii hawwitanii kunoo fuuldura keessanitti uumameera. Uumama Rabbii keessaa dadhabduun kun raajii isinii hojjette. Ilaalaa yaa mootii Makkaa, uumaan dadhabduun kun isin salphiste. Of jajuu keessan cabsite. Of tuuluu keessan duwwaa isin hambiste. Galmee keessan keessaa waan hafe ilaalaa. Humni keessan, garaa jabeenyi keessan, of tuuluun keessan kan waggaa hedduuf ijaartan hundinuu gooftummaaf ulfinni Rabbii xureessuuf humna tokko hin qabu. Yaa Qureesh galmee barreessitan ilaala. Barreeffamichi guutuudhaan guutuun badeera. Wanti hafe jecha tokko qofa. Innis maqaa Rabbiiti. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا صدق الله العظيم. يا موتي ومكة قرأت بقتن قبدا yeroon isin irratti murteessaa jiru. Waan nama dhibu adamsituun leenca Hamzaanii rirma funaanu jalqabe. Maal jette Hindi? Akkuma hardhaa boris ni saalfatta. Kanaan booda lubbuun hin turu. Duuti biyya dhiyaateera. Sababni ni dhabda si waama birootan kiyya. Du'aaf jiru caalaa cimaa waan ta'eef. Muhammad nagaa akkasii wajjin buusu dubbisanii jira. Waan hin dandeenye nu gaafata akkamiin nagaan bu'a? Waaqtota keenya akka hin arrabsin itti hima. Innis amantii keenya hin tuqin. Nutis amantii isaa hin tuqnu yookaan walii gal waan jedhu dhaga'uudhaaf nuti qophaa'udha. Jecha tokko qofa akka fudhatan isin gaafate. Yoo barbaade tokkoo miti jecha 10 fudhan. Haa ta'u malee haasa'u gooftaa tokko jedhu sirumaa hin fudhan. Jecha isaa dhaga'uun hamma kana isin sodaachise. Magaalattii ganuun itti cime. Dhiibbaan itti baay'atee kanarraa iddoon inni itti baqatu ni jiraata laata? Gaddinatti dabalame kaleessa Kadijaa awwaalle. Anaaf haadha kiyya turte.
هردمو أبو طالب بودا مكة كيست أيون نفدابتا وان كنتيف نبي مكة رافقاتشو بربادو gara Taayif deemuu barbaadu gara Taayif deemuu barbaadu Abu Sufyaanis Abu Lahabis Abu Jaalinis iddoo hin jirre Taayif nabiyyiinif ilmoon guddifachaa isaanii Zaayid Qureeshii irraa abdii kutuun jiraata Xaayifii kan ta'an namoota gosa Saaqiif gargaarsaaf iddoo itti jiraatan barbaaduuf magaalaa guddittii lammaffaa Arabiyaa kan ta'an gara Xaayifii adeeman garuu simannaan gaarii isaan hin qunnamne Rabbi sodaadha hajara Rabbi sodaadha Rabbi sodaadha hajara Rabbi sodaadha Ati kiristaana? Biyyi kiyya ni nawaan nabiyyitti kenni miila isaanii irraa dhiiga hedduutu dhangala'aa jira du'aa irra jiran yaa rabbi dadhabbinna humna kiyyaa yaa rabbi mararfataa hunda caalaa rabbii taate hoo dadhabina humna kiyyaa xiqqaachuma laaftooftaa kiyyaa sittiin waakadha ati rabbii dadhabdootaati gargaarsa keen barbaada gooftaa koo namoota na jibbanitti na kennite moo yookaan harka diinaatti na gatte yoo lolli keen irratti hin jiraatin wanti biraa na yaachisu garuu araaramni sirraa ta'e waan hundaaf naa caala dukkana ifaan jijjiirteen tikfama akka dallansuun keen irratti hin buune yookiin jibbaan si biraa akkan hin dhaqqabne tooftaa addunyaa kanaaf kan dhufu ittiin dhaabdeeniin si kadha jaalala kan kee hammaan argadhutti osoon ifatiniin dadhaba humnitinis si malee hin jirtu iddoo kana akka fagaatan itti himi Xaayif isaaniif hin taatu guyyaan kanarra badaa isaan mudatee hin beeku rabbiin du'aa nabiyyii dhagahee namoota miseensa Yasriib keessaa kan ta'an amantii islaamaa qabatanii nabiyyii wajjin dhoksaan waadaa raawwatan haajii waggaatti aanutti yeroo dheeraadhaaf kan diina turan namoota gosa Hawaasiif Khazraj kan jedhaman nabiyyii gaaddisaaf dhaqqabduu yeroo rakkoo ta'uuf waadaa raawwachuuf gara isaanii yaa'uu jalqaban nabiyyiin gara Madiinaa akka baqatanuuf magaalattii jibbaaf badii guddaa ta'e irraa akka eegu
fedhiin cimaa ta'ee jaraa muudateera. haa ta'u malee waadaan sun raawwatamuuf adeemsi isaa uummata Madiinaaf ifa ta'uu qaba ture. yaa firoota kiyya asnatti siiqaa ulfinna waadichaa hubadhaa. kan waadaa seentanuuf mushrikoota araboota hunda wajjiin falmuuf baqattoota amantoota ta'an obboleessa godhachuuf mushrikoota immoo yoo fira keessan ta'anillee akka diinatti ilaaluuf kan waadaa galtan waaqtota mukaaf dhagaarraa hojjetaman caccabsitanii ibidda keessatti gubuuf. yaa firoota kiyya waan kana hunda obsaaf ciminaan dhaabnee ni baana yoo jettan waadicha xumuraa. yoo lubbuu keessaniif waan sodaattan ta'e garuu hin xumurina. dhugaa maqaa rabbiin si ergeetiin kakan eegumsa ofii keenyaaf maatii keenyaaf mallaqoota keenyaaf goonu siif illee ni goon. waan kana hunda walii gallee nabiyyi wajjiin waada raawwan. waada kana irraa kan duubatti jedhe miidhamaan isuma qofa. nuti gosa hawsiif gosa khazraj kan ta'an rabbiif ergama isaa ragaa godhachuudhaan ergamaa rabbii onneedhaan ajajamuuf islaam lubbuu keenyaan ijoollee keenyaaf mallaqa keenyaan gargaaruuf obboleewwan gara keenyatti baqatanuufis onnee keenyaaf balbala keenya banuudhaan jaalalaadhaan keessummeessuudhaaf kunoo waada seen. yeroon dukkan ifaan jijjiiramuu qaqqaba. baqattoon garee gareen ta'anii onneen jaraa jecha rabbiitiin wal hidhee gara Madiinaa sokkan. karaa rabbii irratti kan baqatan keessaa Usmaan ibni Affaan, Abdurrahman ibni Awf, Ubayda ibni Jarraah, Umar ibnul Khattaab kan biroota mootii Qureeshiin dura amantii Islaamaa fudhatan keessatti ni jiru. lakkoofsi baqattoota garaa 70 qaqqaba. hundi jaraatu daandii adeemsa isaaniif akkaataa jireenya lubbuu ilmoo namaa qajeelchuuf fakkii badaa addunyaa jijjiiruuf danda'an irra adeemuu jalqaban. haa ta'u malee ergamaan rabbii ammallee makkaa gad hin dhiisne. baqattoonni hundinuu nagaadhaan hanga makkaa gad dhiisuun jara mirkaneessanutti achuma turuu filataniiru. Allahu akbar. herregni guyyaa islaamaa guyyaa ergamaan rabbii makka irraa gara Madiinaatti baqaaf ka'an tokko jedhe jalqabe. Muhammad ummata ta'ee Madiinaa harka isaatti galfatee firoota kee wajjin waadaadhaan otoo walidhuu as teeksee mugda. firaasha mijaa'ara raftee osoo abjattu Muhammad mootummaa keessirraa fudhachuu jira. inni Madiinaas mootummaa keessirraa fudhachaa jira. anatti of hin jejin Abu Sufyaan isinillee harka isaatti galtanii jirtu. shaqaxoota keessan dhukattanii yookiin ammoo mootiin haaraa Madiinaa eeyyamee fi yoo ta'e malee gara Sooriyaa dabarfachuu hin danda'an. ati maal gochuuf yaaddeta? suuta jedhee eega. hanga yoomitti? araboonni isin wajjin dhaabbatanii hanga namicha kana balleessitanii gara mana keessanii duratti deebitanitti. hanga achiitti aangoon kee maal ta'a? islaamummaa fudhadha. wanti haarawi makkatti uumame hundi namni ni ta'a jedhee yaadee ture jira. garuu wanti kun Yasribitti hin ta'u. kunimmaa munaafiqummaadha. eeyyee munaafiqummaa aayyoo hindi fakkeessu. ibni seelul islaama ta'uuf moo guyyaatti yeroo 5 adda isaa lafatti buusee salaatuuf moo? ani namanu. wanti kun hundi otoo hin barbaachisin dubbiin hundinuu qajeeluu ni danda'a. Seelul waan kanaan dura yaadin mala tokko qopheessineera. Muhammad dhiyoo kanatti ni ajjeefama. kottaa ilaala. Muhammadiin ajjeesuuf qophii barbaachisa ta'e xumurreera. gosa hunda keessa dargaggoo ciccimaa dhimma kanaaf finnee jira.
mucaan kiyya Ikrimaan jara wajjin jira. Hundinuu akka nama tokko ta'anii isa rukutu. Dhiigni isaa gosa hundatti qaqqaba. Yaada kanatti walii galtaniittu. Wanta hunatti hin fakkaatu. Waamichi cimee waan itti fufu natti fakkaata. Garuu karoora Abulhakiim dubbicha gabaabinaan kan xumurudha. Eeyyeen hanga dhumatti dhoksee awwaala. Aliin iddoo Muhammaditti rafee argamu aarsaa fi ofiisaa haa qopheessu. Meeqa wajjin falmaa jira? Nu harkaan ba'u iddoo hunda nama eegu keenya jira. Gara fuuldura isaatti kan eegu gammoojjiidha. Muhammad lubbuu isaatiin yookiin ajjeesee namni fide gaala 100 badhaasnaan lakkoofsi jaraa 3 Muhammad Abubakariif gammoojjii keessa bareechee kan beeku karaa argisiisa jaraa ureeqiidha. Asmaan hojjetan karaan Madiinaa seen kotteen jara kan argisiisa seen namni kibbaa gara lixa deema wanteen bareechee beeku eegee dhugaa jette namni akka keetii bareechee beeka faana allaattillee funfattee beeka jedhama. Jedhaa isa wajjin haa deemnu. Muhammad bay lubbuu keetiin makka si geessuuf waada seet of eegaa holqi hunduu kan bineensan guutamanii. Muhammad ifa baateetta bay kana keessa jiraachuu hin danda'u manni isaa phaphoo hin kutamu. Guggeen kunis buuphaa gataa jirti. Gonkumaas keessan jiraatu. Karaa dheeraa kana hunda akkanumatti dadhabna. Jedhaa gara kaabaa Yaasriib haa deemnu. eegumsaaf beekumsi rabbii baay'ee guddaadha. Muhammadiin ilaalcha mushrikoota irraa kan dhowwe mana isaa pubbaa dadhabduun qofa ture. Yeroo san Abubakar carraa nabiyyiif carraa islaama fuulduraa isaan waan cinqee sodaachisee jiruuf haa ta'u malee nabiyyiin Muhammad yaa michuu koo Abubakar gaddi sitti hin dhagaanin
rabbii yoomiyyuu nu wajjin jira jechuudhaan dhugaa guutumaan guututti dubbatan. Nabiyyuun michuu isaanii Abubakariif karaa agarsiisaa isaanii wajjin guyyaa cinqii tokko holqa kana keessa erga dabarsaniin booda karaa cabsaa gammoojjicha kukkutaa gara Madiinaa adeemsa itti fufan. Madiina keessatti musliimonni dhufaatii nabiyyii fedhii guddaadhaan eegaa jiru. Onnee jaraa sodaaf yaaddoon diiguuf dhiyaateera. Wanti mul'atu jira. Wanti mul'atu hin jiru. Sodaanaan jedhe karaa irratti maal ta'a laata? Ergamaan Rabbii kuunnat. Ergamaa Rabbii. Yaa ergamaa Rabbii mana kiyyatti boqodhaa. Manni kiyya mana Yasrib hundarra ulfaata. Yoo hayyama keessan ta'e manni kiyya mana hundarra filatamaadha. Mana kiyyatti boqodhaa. Yaa ummata Yasrib, ansaaronni illee dhagahaa. Ergamaan Rabbii tokkoon keessan tokkorra hin caalchisu. Yoo firoottan kiyya dhagahaa. Ergamaan Rabbii gaalittiif kara gadhiisaf iddoo boqonnaa ta'urra akka dhaabbattu ajajamteetti jedhaniiru. Iddoon gaalli dhaabbattu masgiidaaf mana nabiyyi ta'a. Furmaata bareedaadha. Filannoo gaalatiin kan waliin galle eenyuyyuu hin jiru.
maqaa rabbiitiin iddoo kanarratti mana nabiyyiin ijaara. iddoo kanarratti mana yeroo duraaf rabbii qofaaf itti bitamnu ni ijaarra. ergamaan rabbii dhagaa gateettii isaanitti baasu kan karaan dadhabsiisan hin ga'uuni. Ati boqod hojiidhaaf nuti hin geenya. hojii dhaabuuf dideera. hojiin ibaadaa dhagee waan nu barsiise. umriin isaa 53. umriin kam kennee eeyyama rabbiitiin hojichi xumurame. namoota gama salaatatti akkamiin haa waamu? Umar ibnul Khattaabii muuminnoon xiqqoon kan biroo akkuma godhanu amanaan tokko sagalee isaa ol fuudhee yoo waamee nabiyyiin walii galaniiru. sagalee namaatiin haa ta'u jedhaniiru. si filataniiru Bilaal. ana moo hin shakkin Bilaal. fedhiin nabiyyi kanu. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
yaa obboleessota amantii kiyyaa ergamaan rabbii baqattootaa fi ansaarota lama lama ta'anii obboleessummaa rabbiif akka qindaa'an ajajaniiru. Ummanni Madiinaa tokko tokkoon baqattoota keessaa tokko haa hammatu, obboleessa godhatees haa qabatu, qabeenyaas haa qooduufi jedhamee walammadhaa obboleessummaa rabbiif ta'e walitti qindaa'aa. mana kiyya gabricha tokkoof qoodachiin dhufe hoodhu kana dubbisi Muhammad fi isaatiin taayitaa gubbaarra of baasee jira. Haalli mucaa kiyyaa isin wajjin jiru akkami? Sangaa salaataaf camadamsiif ta'ee jira. Harka keessi hin gubu. Yoon kukkutamin manicha akkuma jiru hin guba. Mootummaa ta'ee jira. Guyyaa guyyaan labsii roobsa. Islaamummaa michoomsa gosaaf sanyii caala ta'uu isaa labsee jira. Wanti kun maali? Amantoonni Qureeshii fi Yasrii akkanumaas kan jara hordofan, kan jaraaf dhaabbatanii, kan jara wajjin falman hundinuu ummata tokko. Jechi kun akkas hin sossobu. Gosa Arabootaa tokko godhuun waan yaadamuu miti. Sanaa ol dhimmi caalaan asirra jira. Ollaan akkuma maatiiti. Yakkatti hin hojjetinaa. Mirga isaatiin tuqayyettee waan yaaddu osoo isan hayyamsiisin hin hojjetin. Waan inni jedhe hojjechuurraa waan deebi'anuu miti. Yahudoonni fi Musliimoonni qixxee ta'uu jaraa murteesseera. Mee waa'ee Yahudaa Isriif waan murteesse dubbisi. Musliimoonni fi Yahudoonni amantii jaraa bilisaan ni geggeessu. Qabeenyaaf lubbuun jaraa eeggamaa jara miidhaaf sagaggaalummaa raawwatan malee. Ilaal dubartiin akka dhaaltu ajaja mirgaa hedduu kenneetiif jira. Gaalafis mirga kenneefii jira. Quraana keessa akkana jedha. Lafarra socho'an tokkolleen hin jiru. Koolaadhaan qilleensarra kan deemu hin jiru. Akkuma keessan uummatoo ta'an malee. Muhammad waanuma hunda seeraaf sirni Madiinaa kootillee osoo hin hambisin akka hin jirre taasisee jira. Abaaramaan kun ijoollee keenya lubbuu keenya nurraa saamee duwwaa nu hambiseera. Faayidaa faala keenya irratti waan dhugaa jedhee ijaaree jira. Kanaan booda ni ga'an. Kaffaltii isaas ni kennaaf. Baqattoonni waan makkatti dhiisan hunda ni boojin. Mana jaraa, qabeenya jaraa, ijoollee jaraa. Otoo nafin kanaan booda qabeenya keenya